Hai jirra jirtu hordoftoonni chaanaalii kiyyaa akkam jirtanii nagaa keessanii siniin jedhaa fayyaa keessanii iddoo jirtanitti nageenyi waaqayyoo siniif haa baay'atu akkam jirtan nagaa keessanii jirtu warroonni chaanaalii kiyyaa faaraa taata sabskraabii gochuu hin irraanfatinaa siniin jedhaa akkam jirtu fayyaa keessanii hundi keessanuu siniin jedhaa hordoftoota kiyyaa mee akkam jajjabaattu akkam jirtu mee nagaa keessanii inyaanna agartani babbareedde yoo jettu shaashan baadhanii mitire babbareechinee akkanatti mana nama tokko jechuudha otoo qabeenya abbaa keenya akkatti bareechinee dhugaa waaqayyo kiraan isa kana hojjedhinaa kenname jechuudha. Akkam jirtu mee hordoftoota chaanaalii kiyyaa hundi keessanuu jirtu mee nageenyi waaqayyo siniif haa ta'u. Chaanaalii kiyya please subscribe naa godhaa. Haa nyaannu jechumaan immoo nyaata hedduun jaaladha jechuudhaani. Innaa akkam jirtu hordoftoota kiyya mee nagaa keessanii fayyaa keessanii warroonni chaanaalii kiyyaa faaraa taatan subscribe laayikii gochuun irraanfatinaa siniin jedha gara maatii keenyaa tahaayii innaa hordoftoota kiyyaa hoggaan kana isa kana hojjedhu jechuudha viidiyoo waraabne naami jechuu dide jechuudha ol baasanii gad baasuun isaa nama dhibaa mee ijoolleen akkanaa isa kana kilmansee isa jedhan kana hojjettan hagaan nama dadhabsiisamee baachuun isaa baay'ee tokko ulfaata jechuudha hedduu dakkame dhugaa rabbi baay'ee tokko hin dadhabe jechuudha yaani silaa hoggaa hojjetanii dursa hoggaa jammarasan viidiyoon odoo waraabanii bareeda ture garuu viidiyoo waraabuun naaf hin mijanne jechuudha maaliif yana bichaadha waan ta'eef viidiyoo waraabuun naaf hin tolu bakka ofuma kiyyoo hafan hojjedhe jechuudha ergan xumure maafan viidiyoo waraabne kana hunda itti dadhabee jedhee kana viidiyoo waraabee chaanaalii kiyyaa warri haaraa taatan subscribe gochuun irraanfatinaa siniin jedha chokolaataadha jechuudha naa hordoftoota kiyyaa akkamii barri haarawni kun bara 2024 seenuuf deemna abee hogguma hoggaanu baru mallakkaa hooma maafi faayida xiqqimoota arabaa bichaa taane innaan nutis galleetonni biyya keenyatti bara haaraa biyya keenyatti kabajnu waaqayyoon nuuf haa godhu biyya keenya iyyuu jechuudha biyyi baqaa singahaa biyya abbaa keessaniitti deebi'aa toni maatii keessanii hiriyootan keessa firootan keessa wajjiniin kabajadhaayii warra nu godhu nuuf haa ta'u waaqayyoon nuuf haa taasisu hordoftoota kiyyaa hunda keenya iyyuu jechuudha dabartii wanti na waamani jechuudha jidduudha waamame na akkasii hordoftoota kiyyaa waaqayyoon nama biyya keenyatti galee tooni maatii keenya wajjiniin kabajatu nuuf haa taasisu hundi keessanuu bakka jirtanitti tsolootii godhadha du'aayii godhadha biyyi namaa nu gahaa biyyi namaa biyyuma namaati biyya namaa kan itti arrafani malee kan itti hafanii miti jedhani na akkasanii hordoftoota chaanaalii kiyyaa
ummata please. Ani sila baay'ee sin jaaladha. Simmaaf subscribe naa gochuu diddanii YouTube koo. YouTube'n kiyya achuma jira dhugaa rabbi sinni. Kuma sadirreessee inni bee. Dhugaa baay'ee tokko na aarsitu beektu gizee tokko nama rartu gizee tokko immoo na aarsitu maaliifi. Sila YouTube kee subscribe naan gootan ani maafan sin jaaladha. Hordoftoota koo warri na jaalattanis warri na jibbitanis please subscribe naa godhaa. Video kee deematooni subscribe godhaa bakka subscribe naa godhaa dha bakka. Dhugaa isiniin jedha. Nda maalidha? Maamudii corrobduu deema subscribe naa godhaa bakka. Dhugaa isiniin jedha sinin kaffalchiisu bee. Subscribe goota sinin kaffalchiisu. Naalife itti buutanii tuma bira darbuu bichaadha jechuudha silkii keessanii. Isuma silkii sinumatu silkii fayyadamuu dhiise maalidha? Nde TikTok jala deemtaniitu kun warra akkasitti wal rabsisanuu subscribe gootanii ana miskiina tanoo subscribe gootan maaltu sinirraa hanqata? Ni maaltu sinirraa hir'ata? Maaltu sinitti dabalamame? Maaltu sinirraa hir'ata? Maaltu sinitti dabalama? Shahada. Ani dirqama asirratti ba'ee bu'uun qabamu. Oromoo miliyoona 60 irratti. Ega miliyoona 60 ta'ee kun warra YouTube ta gurguddaa warra namaaf jiraatu warra ofiisaatiif dhiisee namaaf jiraatu maaf deemtanii tooni subscribe faa hin goonaree saafa maaf hin guddisnere YouTuberoonni baay'ee jira ijoolleen Oromoo jechuudha warri ofiisaaniiti dhiisanii ijoollee gara miidiyaatti fidaa jiran ijoollee hedduutu jira isaa saffaa maaf subscribe hin goone ana sana dhiisa tooni isaaniyyuu subscribe hin gooneef jechuudha. Isin warra kinoo TikTok irratti bayee in cufama jechuudhaaf TikTok nama cufama jedhani. Kampaaniin TikTok natti mee jira in cufama ta'e yeroo muraasa booda TikTok in cufama. Bakka seentan. Gaafa TikTok in cufame subscribe kiyya guyyaa tokkotti 100 gala inshallah. Inna TikTok in cufamuuf deema deebi'aa gara YouTube fi gara Facebook keessanitti deebi'aa YouTube keessan qaxaqata. Kanuma duraatti bartaasanii wayyaa. TikTokiin bareedinaa fi arraba namaa malee faayidaan qabu. TikTokis si bareechaa. Abee yaa Rabbi anumtuu fungeentu hoggaan TikTok irra dhaqee farra bareeda basmaa. Dhugaa Waaqayyo akka ta'anii bareedu TikTok irratti odoo na agartanii. Ajaa'iba jettan. Waa yaa Rabbi kiyyaa. Gaafan dura isa kana dhufu jechuudha viidiyoo walmaaleerra dhufu walmaale moo yormaale jedhanii isa kanarra dhufu narri fadhe beektuu fuula biraan natti fakkaate gaafa TikTok fi isa kana wal bira qabee ilaalu eebade ka baddaa fi gaaraa jechuudha inni duddaaf garaa ta'e waliin argu abee TikTok irratti diimtuu bareedduun tuni gaafa isa kan asirraan dhuftu eebade xalaan ishii finniisni ishii abee yaa Rabbi xalaa nama dhos qabee TikTokin urgasanii TikTokii fiktara fayyadamuu dhiise. Rabbiin kun annaa kenneedhaan boona daamalaan qaba fiktara sa'aatti illaachi dhiise. Innaa hordoftoota kiyyaa chokolaataa kiyyaas fixadha. Chokolaataa hedduun jaaladha. Subscribe na godhaa bakka. Ani dirqama iyyuu hin qaba isinitti. Gamee kaasee haga amma. Kalaas. Innaa subscribe na godhaa. YouTube ya guddisaa. Isiniin jedhaa. Video biraatti wal